jijjiiramni qabatamaatti uummata abdii ture biyya digamu kaatee tooratti deebisetu dhufaa jira. Haa ta'uuti ammayyuu jijjiirama biyya digamuuf kaatee karaatti deebise kana ammas karaarraa maqsuuf bakka adda addaatti shiratu jira. Isa kanarratti akka naannoo Oromiyaatti isa ta'u akkuma biyya kanaatti Oromoodha yeroo ammaa kana abdiin irratti gatame kan biyya kana fuudhee deemaa jiru maali wanni hojjetamaa jiru? Hundi keenya akka hubannu qabsoon saba Oromoo qabsoo har'aa itoo hin ta'in bara dheeraadhaaf qabsoo mirgaaf eenyummaadhaaf dinagdeedhaaf qabsoo bara dheeraadhaaf taasifamaa ture. Qabsoo saba Oromoo bara dheeraadhaaf taasifamaa ture kana keessatti gatiin guddaan kaffalamaa turee jira. Egaa gatii guddaan kan kaffalamaa dhufe kana keessatti ida'amni qabsoo saba Oromoo bara dheeraadhaaf taasifamaa ture tibbana kana hanga tokko firii argamsiisuu bu'aa argamsiisuu jalqabee eegalee jira. Sanarraa kaanee egaa qabsoo darbaa darbiidhaan hundi keenya fudhataa dhufne yoo ta'es yeroo nus humna godhannee akka namaatti of barree qabsoo kanatti makamnee gaaffii saba kana qabannee kaane keessatti qabsoo kanatti makamnee qabsoo kana hoogganuudhaaf carraa arganne keessatti qabsoon saba Oromoo karaa adda addaatiin taasifamaa ture kun karaa gurmaa'een karaa tarsiimaa ta'een hanga danda'amaa ta'etti baasii guddaa tun gaafatiin karaa inni itti galma gahuu danda'u irratti yaadnee karoorsuudhaan karoorsuu duwwaanis immoo gahaa miti karoora sana hojiirra oolchuudhaaf kutannoo inni barbaadu wareegamni inni barbaadu guddaa waan jiruuf sanaaf amanamaa taanee sanaaf wareegama barbaachisaa ta'e kaffaluudhaan sadarkaa kanarra kan inni ga'u hundi keenya gumaachinee jira. Kanaafiyyuu qabsoo sabni Oromoo bara dheeraa keessatti taasisaa dhufe kana keessatti injifannoonni amma nuti akka Oromiyaattis akka biyyaattis arganne injifannoo guddaadha. Injifannoo akkasumatti argame miti. Akka salphaatti argame miti. Gatii guddaan itti kaffalame. Namni qabsoo kana keessatti hirmaate qabsoon hangam hadhaa akka ta'e, hangam jireenya akka nama dhabsiisu, hangam lubbuu akka nama dhabsiisu isa keessatti hirmaate keessatti itti dafqee rakkatetu beeka waan ta'eef qabsoo gatii guddaan itti kaffalame injifannoo argamedha. Egaa har'arra geenye hoo laallu maal argate uummanni Oromoo injifannoo nuti jennu maali kan jedhu jijjiiramni kun Oromiyaa keessatti erga dhufeeti wantoonni gurguddaa murtaa'an jijjiiramoonni dhufan baay'eedha. Qonnaan bulaan keenya lafa isaarraati buqqa'ee namoonni dhuunfaan ittiin abbaa qabeenyaa itti ta'aa ture lafa qonnaan bulaa Oromoo irratti inni hiyyeessatti ta'e inni kaan itti duroomaa ture guutummaaf guutuutti hambisiisuun danda'amee jira. Dargaggeessi keenya baay'een baratee humna qabaatee beekumsa qabaatee bakkee keessatti kufee jiru hamma humna keenyaatti inumaa sadarkaa mootummaa naannoo Oromiyaatti har'a rageenyoo laallu waggaa lama keessatti nama miliyoona 2.2 hojiitti gashuu danda'uun baay'ina hojii dhabaa naannoo keenya keessa jiru walii wal bira qabne olaalle xinnaadha. Garuu immoo sadarkaa mootummaa naannootti mitiiti sadarkuma biyyaattiyyuu waggaa lama keessatti nama miliyoona 2.2 hojiitti gashuun ulfaataadha. Hojii ulfaataadha. Garuu kana gochuu dandeenya jirra. Waan salphaa miti kun injifannoo guddaadha. Uummata 40,000 lakkaa'amu akka mootummaa naannoo Oromiyaatti nama 40,000 ol ta'u mana hidhaadhaa baasanii gadhiisu jechuun seenaa biyya kanaa keessattuu ta'ee hin beeku. Kun yoo ta'u nama kaleessa nama ajjeese nama hate uummata irratti hawaasa irratti nama yakka hojjete mana hidhaadhaa baasuun faashinii waan ta'eedhaaf miti. Nama akkasiis hin baasne baasuudhaaf hawwiisaas hin qabne. Garuu sababa adda addaatiin
dhiibbaan irratti taasifame sababa adda addaatiin maqaan garagaraatti kenname namoonni keenya baay'een hidhaadhaaf kan saaxilaman ta'uusaa waan hubannuuf waan beeknuuf kanarraa kaane qorannaa gahaa fi bishina qabu irratti hundoofne tarkaanfii guddaa akkasii kana fudhachuun barbaachisaadha jennee waan itti amanneef tarkaanfii amma kana ga'u fudhannee jirran jifannoo guddaadha kun. Maaliif nama 40,000 mana hidhaatii yoo baafnu lubbuu nama 40,000s hambisuudha fayyisuudha. Lubbuu nama 40,000 kana duuba daa'ima 40,000dha warra abbaa warra 40,000 jira. Maatii 40,000 jira. 50,000n fayyisuudha. Waliigala hawaasa fayyisuudha. Waan ta'eef injifannoo salphaa miti. Nama 40,000 miti nama 4 mana hidhaadha kaleessa baasuun. Nama 4 miti nama 2 baasuun hammam ulfaataa rakkisaa akka ture warri keessa dabarre keessa jiraachaa turre hin beekna waan ta'eef injifannoo guddaadha. Amma kana lakkaa'uun olitti injifannoo nuti arganne maali? Uummanni ofiin obbulchuudhaaf mirga guutuu qabaachuu naannoo ofii irratti uummanni keenya waan barbaade dubbatee nagaan ba'ee nagaan galuun. Dhiibbaan garagaraa sodaan garagaraa yaaddoon garagaraa dukkanni garagaraa kaleessa irra ture haguuggiin kun irraa dukkanni kun akkanni irraa tarsa'u gochuun injifannoo guddaadha. Waan tokkoon tokkoon asitti kanatti hojjetameen olitti har'a qaamni sodaatamu hin jiru. Kana na gochuu danda'a, na balleessuu danda'a, na hidhuu danda'a, na dhabamsiisuu danda'a, biyyaa na ari'uu danda'a jedhamee qaamni sodaatamu hin jiru. Kana bilisummaa guddaan bilisummaa argatee jira uummanni keenyarra. Injifannoo kan jennu kana nama 2,000,000 hojii qabsiisuun olitti, wantoota tatta'anii olitti, nama 40,000 meeqa mana hidhaatiin baasuu olitti, uummatumti guutuun. Sodaa sana keessaa ba'u uummataan isaa mana hidhaatii bahuudha. Waliigala Oromoo dhumtu har'a yaaddoon qabu. Kun bilisummaadha, injifannoodha. Inni kaleessa qe'ee warra isaarra dachee haadha isaaf abbaa isaarra jiraachuutu hawwuu barbaadu baqataa ta'ee salphatee biyya namaa biyya hambaa keessatti biyya isaa arguudhaafu hawwaa ture diyaaspooraan keenyayyuu. Nagaan akkuma ilma namaa akkuma nama kamittuu biyya isaa nagaan galee nagaan maatii isaa waliin fira isaa waliin qe'ee keessatti dhalatee guddate keessatti boqotee deebi'uunu bilisummaa guddaadha, injifannoo guddaadha. Kanaaf akka naannoo keenyaatti uummanni keenya kan akka argatu injifannoo nuti arganna. Injifannoon inni lammaffaa biyya kana keessatti duuba deebinee ilaalle seenaa keenya. Nutu guddaadhaaf hin jedha malee nutu bal'aadhaaf hin jedha malee warri waliin jiraannu inni kaan guddina keenya keenya hammuma guddina keenyaa nu hubataa ture hammuma bal'ina keenyaa nu hubataa ture kan jedhu hundi keenya kan waliin beeku biyya kana keessatti nuti akka beekaatti ilaalamne hin beeku nuti akka biyya bushuudhaaf warra danda'u mitiiti obbushuuyyuu warra hin dandeenye godhamnee warra ilaalamaa turreerudha. Jaarraa meeqa biyya kana keessatti Oromoo keessaa ba'anii biyya bushuun mitiiti obbushuudhaaf rakkootu guddaa ture waan ta'eedhaaf. Haa ta'uuti garuu seenaa bara 100 sana hawaasa uummata sabaaf sablammii biyya kanaa keessatti bara baraan irratti fe'amaa ture Oromoon obbushuus akka danda'u biyyas akka bushuu danda'u. Oromoon kan biyya diigotoo hin ta'in biyya tokkoomsuu akka ni danda'u. Oromiyaa bira dabarree biyya irrattis biyya fayyisuudhaan warra biyya diignotoo hin ta'in tokkoomsuu bulchuu akka dandeenyu seenaa Oromoo waggaa 100 wanti gadhee xuriin meeqa irratti hojjetamaa ture seenaa sana diiguu irrattis injifannoo akkasii argannee jirra. Gaafa Oromoon itti gaafatama fudhatee biyya kana bushuudhaaf carraa argatutti yeroo kamiyyuu caalaa. Biyyi kun sadarkaa biyyaa irra dabattee addunyaa irrattis waan maqaa qabu waan mul'atu yeroo gabaabaa keessattis yoo ta'e
yeroo gabaabaa keessatti soo ta'e waan inni kaan yaalee hin beekne yaaluudhaanis bu'aa qabatamaa argisiisuu hin danda'amee jira. Eertiraa fi Itoophiyaa gidduutti waraanni gaggeeffame lubbuun inni nyaate qabeenyi inni nyaate hundi keenya hin beekne. Yoomi Eertiraa fi Itoophiyaa gidduutti araarri bu'uu danda'a jedhamee namni tilmaamuu danda'u hin turre. Hiikoonsaa maal ta'a kan jedhu namni tilmaamuu danda'u hin turre. Yeroo gabaabaa keessatti waan hin yaadamne waan hin tilmaamamne hiika akka inni argatu gochuun danda'amee jira. Kun injifannoodha. Injifannoo ummanni Itoophiyaa hoggansi biyya kanaa fide yoo ta'ellee kana duuba injifannoon kun abbaan injifannoo kanaa inni jalqabaafne dura saba Oromooti. Hundi keenya dhuunfaa keenyaan bakka buunee miti barcuma irra teenyurra kan teenyu nuti mana haadha keenyaaf abbaa keenyaati kaleessa kan baane ajandaan nuti qabannee baane ajandaa Oromoof Oromoo duwwaadha. Saba kana bakka buuneeti. Alaabaan eenyummaan nuti qabannee iddoon nuti ejjennu iddoon nuti teenyu hundaa jiru eenyummaa saba Oromooti. Eenyummaa dhuunfaa keenyaa miti. Abbaan injifannoo kanaa saba Oromooti. Diyaaspooraan biyya kanaa fi mootummaan biyya kanaa diinaaf diina wal godhatee addunyaa irratti faca'ee kan ture seenaa biyya kanaa keessatti isa jalqabaaf tokkoof tokko akka inni ta'u kan taasifame akkasumatti waamichaa waan ta'eedhaaf miti hojiidhaan seenaa hundi keenya kaleessa agarra. Injifannoo guddaadha kun. Uummata bittinnaa'ee ture uummata diina walirratti ta'ee ture gara tokkotti fiduu danda'uun araara buusuu danda'uun. Nagaa buusuu danda'uun salphaa miti injifannoo guddaa. Inni kan biraan siyaasni biyya kanaa hamaa akka inni ta'e. Siyaasni biyya kanaa korreentii ta'e akka inni nama gubu hundi keenya kan beeknu. Siyaasa biyya kanaa keessatti dorgommii aangooti. Aangoo fudhannee immoo ilaalle. Aadaa keenyaan biyya kana keessatti biyya obboleessa ajjeesee barcuma qabachuudhaaf itti falmudha. Kun seenaa keenya aadaa keenya kun aadaa biyya kanaati. Sanarraa ka'uudhaan biyya kana keessatti tokko yoo aangoo qabatu isa tokko hogguu miidhu inni kaan mormaa ta'ee biyyuma isaa keessayyuu dorgomaa ta'ee jiraachuudhaaf rakkoo guddaadha kan ture. Kanaaf baay'een bifa mormiidhaan yaada addaa warri qaban baay'een isaanii biyya alaatti kan isaan baqatanii turan. Kaan isaaniis biyya kana keessa isaa jiraatanii malee hireen isaan qaban carraan isaan qaban karaa baay'een dhiphaadha ture. Haa ta'uuti kun hunduu diigamee seenaa siyaasa biyya kanaa haa geeddarru jedhame inni biyya kana keessa jirus haa ta'u inni biyya alaa jiru mormaa isaa jennu dorgomaa. Walitti dhufee waliin haasa'ee seenaa siyaasa biyya kana akka geeddaruuf tarkaanfii guddaa fudhatan. Tarkaanfii salphaa miti. Kun injifannoodha. Warri kan biyya kanatti yoo duune reeffa keenya yoo ta'e malee umurii keenyaan jiraannee lubbuudhaan jiraannee arguun dandeenyu jedhanii warri abdii kutatan hunduu yakki isaaniis irraa haqame kan kanaan dura yakkaman irraa haqame biyya isaaniitti nagaan deebi'anii waan biyya kanaaf. Gaariidha jedhanii yaadan hojjechuu akka danda'an dorgomtootaa fi mormitoota waliin nagaan haa hojjennu jedhamee tarkaanfiin fudhatame injifannoo guddaadha. Walumatti idaanee yoo ilaalu nagaa har'a biyya kana keessatti dhufe. Nagaa har'a warra kaleessa akka diinaatti wallaalan gidduutti biyya kana keessatti dhufe. Fudhannee yoo ilaalu injifannoo guddaadha. Injifannoo kana duuba abbaan injifannoo kana inni duraaf inni jalqabaa saba Oromooti jenneeti kan laallu. Maaliif? Qaanqee Oromiyaa keessatti qabsiifamteetu sadarkaa biyyaatti ol guddatte. Qaanqeen Oromiyaa keessatti qaanqeen qabsoo qaanqeen injifannoo Oromiyaa keessatti qabsiifamte kun sadarkaa biyyaatti akka isheen guddattu kan gootu eenyuyyuu fudhatee miti. Ijoolluma qabsaa'otuma Oromoo kaleessa qaanqee kana asitti qabsiisantu qaanqeen kun boba'ee sadarkaa biyyaatti akka inni ifa kennuu qabu kan taasifame waan ta'eef injifannoo guddaadha kun. Kanaafuu har'a waan addaa gaaffiin uummata keenyaa guutummaaf guutuutti deebi'ee
ummanni keenya waan yaade waan barbaade guutummaaf guututti argate jechuu baannellee waan barbaade argachuudhaaf karaan gaariin cirameefii jira. Injifannoon kanadha. Karaan gaariin cifameefii jira, cirameefii jira. Karaan gaariin qajeelaan mijaaheefii jira. Kana argatee jira. Egaa kun haqa jiruu fi dhugaa jiru ta'ee bakka jirutti har'a immoo waan Oromiyaa keessa jiru deebinee ilaalle waan kana fiduudhaaf waan kana hojjechuudhaaf karaa fagoo deemne yoo hojjenne inni jalqabaa inni guddaan akka Oromiyaatti akka saba Oromootti sabni Oromoo tokko ta'ee amantaadhaan itoo waliin qoodiin bakka dhalateen itoo waliin qoodiin gosaan itoo waliin qoodiin tokko ta'ee gurmaa'ee akka inni waliin jiraatu mirga isaaf wal kabajee of kabachiisee akka inni jiraatu godhuudhaaf warri Oromoodhaaf qabsaan hundus hanga saba Oromoodhaaf qabsaa'anitti waliin teenye nagaan haasofne saba Oromoodhaaf waan tarsiimaa ta'e tokko waliin hojjenne karaa fuula'aa qabsoon saba Oromoo kun waan har'a mul'atee boru dhaamu itoo hin ta'in fagaatee akka inni deemuu danda'u waliin taasisuudhaaf akkasittis waliin haa hojjennu jennee tarkaanfii gurguddaa fudhannee jirra. Kun waan guddaa tokko jennee xamanna. Kanaaf hojjetaa jirra. Sanarraa ka'uudhaan dorgomtoonni mormitoonni baay'een diyaasporaan keenya baay'een dhufanii biyya keessa galanii hunduu affeerraa taasifamee fi fudhatanii galanii jiru biyya. Egaa kana yoo goonu kaayyoon isaa maal akka ta'e waan asirra ibsedha. Oromiyaa keessatti dura nagaa fiduudhaaf faayidaa saba kanaa mirkaneessuudhaaf waa biraadhaaf miti. Kuni akkas ta'ee itoo jiru karaa hamma kana deemnee bu'aa hamma kanatu argannee jirru taateewwan tokko tokko Oromiyaa keessatti har'a ta'aa jiran immoo gaarii miti. Waan nama yaaddessan waan amma arganne jennu kana caalmaatti kan guddisan itoo hin ta'in gara duubaatti warra harkisantu mul'ataa jira. Fakkeenyaaf nuti dorgomtoota jennu biyyatti affeeruun keenya akka deebinee wal nyaannuuf akka deebinee wal hammacnuuf akka nuyi deebinee tasgabbii wal dhoowwannee uummanni kun tasgabbii dhabuudhaaf itoo hin ta'in dura ofii tasgabboofnee tasgabbiidhaan waliin mari'annee ajandaa keenya tokko lamaan adda baafnee ajandaan keenyaaf ajandaan saba Oromoo tokkoof tokko akka inni ta'u waliin bocannee waliin hojjechuudhaaf malee wal jeequudhaaf miti. Tokkoon keenya isa biraa irratti shiraa fi daba hojjennee wal xalabnee tokko kuffisuudhaan tokko irra bahuudhaaf miti ajandaan keenya. Kana hawwinee kana barbaannee miti. Haa ta'uuti dorgomtoonni dhaabii siyaasaa Oromoo baay'een haala gaariidhaan qalbii gaariidhaan hojii gaarii jalqabanii jiru. Carraa kanaan galateeffachuun hin barbaada. Haa ta'uuti garuu immoo maqaa walii galteedhaan immoo har'as ituma karaa fagoo deemnee simataa itoo jirru harka lafa jalaan immoo waan hin taane warri hojjetaa jiranis jijjiiru argaa jirra. Guyyaa guyyaatti hubataa jirra. Nuti nagaadhaaf ituu jennu maqaa nagaa kanaatiin lafa jala har'as Oromiyaa tasgabbii akka isheen hin arganne warri taasisaa jiran jiru. Godina tokko tokko keessatti aanaa tokko tokko keessatti mallattoon har'a mul'ataa jiru amma mul'ataa jiru gaarii miti. Nagaa namatti hin agarsiisu. Nuyi nagaa haa jennu malee nagaadhaaf jennee kana haa hugoon iyyuu malee wanti ta'aa jiru gara nagaatti kan nu geessaa hin jirre ta'uusaa iddoo tokko tokkotti mallattoon nuti arginu gaarii miti. Kuni waan ilaalamuu qabudha. Waan ilaalamuu qabu immoo jennu uummanni keenyas dhaabatee ilaaluu danda'utu irra jiraata. Akka mootummaattis dhaabannee ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Kuni haqa tokko. Nuti waan nagaa barbaanneef inni kaanis nagaan barbaadu yoo ta'e nagaan dhufuu hin danda'u. Waan ta'eef inni mataa isaatiin ilaaluun barbaachisaadha. Inni kan biraan kalees Oromoon kun saba biraa biratti warra biraa biratti akka inni itti jibbamu saba gara hammeenyummaa gadhee qabu saba isa kaaniin cal jedhee afaaniin dubbata sirna gadaa keessatti isa kaan simatee ammatee ofitti makee ansaa godhatee jiraachisa jedhamu kun seenaadha malee akkas miti
warra kaa waliin saba jiraachuu hin dandeenye jedhanii waggaa baay'ee irratti hojjetaa turan. Inni kaan akka isa tuffatu, inni kaan akka isa jibbu. Oromoo jechuun saban ammayyoofne ganaa duubatti fa'aa akka inni ta'e godhanii kan irratti hojjetaa turan. Karaa tokko tokkoon jechoota diinonni keenya kaleessa nurratti hojjetaa turan har'a dhugoomsaa fi jirra iddoo tokko tokkotti. Dhugoomsaa jirra. Nama ajjeesanii ajjeesuu bira darbanii fannisuu jechuun nuuf salphe qaaniidha. Eessattuu ta'een beeku kun? Isa dhaabatee ilaaluufis isa kana godhuufis nuuf salphinadha kun. Gochaan akkasii Oromoo gara injifannootti hin geessu, gara Oromoo gara guddinaatti hin geessu. Oromoon akka jibbamu gara hammaataa akka ta'e bineensa akka ta'e kan isa taasisudha malee kun ammayyummaa Oromoon agarsiisu guddina Oromoon agarsiisu injifannoo Oromoon agarsiisu garuu taatee akkasiitu ta'aa jira Oromiyaa keessatti kuni qabsoos miti inumaa kun Oromoo balleessuudha qabsoo Oromoo injifannoo Oromoo balleessuudha gochaan akkasii. Iddoo tokko tokkotti saba biraa irrattis wantoonni ta'aa jiran gaarii miti. Saba biraa irratti gochaan darbee darbee ganda tokko tokko keessatti har'as Oromiyaa keessatti ta'aa jiru ta'e jedhame saba biraa walii walitti buusuudhaaf wantoonni ta'aa jiran namootuma keenyaan gaarii miti. Kun injifannoo saba Oromoon agarsiisu gara fuula duraatti qabsoon Oromoo akka inni deemus hin taasisu duuba deebisa malee garuu ta'aa jira kun Oromiyaa keessatti. Lammaffaa nuti bilisummaa barbaadna jennee waliin qabsoofne har'a sodaan Oromoo irra hin jiruu jennee jirra. Kan Oromoo dirqisiisu har'a hin jiruu jennee jirra. Achi gorii as gorii kan isa jedhu hin jiruu jennee jirra. Bilisummaa kana bakka argatetti seeraa alummaan immoo bal'ataa jira. Kun hin guddisu saba kana hin diigan bittinneessa malee. Inni seeraa ala ta'ee yakka hojjetus Oromoodha. Yakki kan irrattis hojjetamus Oromoodhumadha. Kan tasgabbii dhabus kan nagaa dhabus Oromoodhumadha. Ta'aa jira kun darbee darbee Oromiyaa keessatti. Sana bira darbee waliigala ummanni keenya keessattis tasgabbii dhabuun ciini garaagaraa baay'achuun hin jira Oromiyaa keessa. Cidharra jira. Nuti cidhaaf miti waan kaleessa nu darbe waan baay'ee jira. Carraan kaleessa nu darbe waan baay'ee jira. Waan nuti otoo hojjechuu qabnu ituun hojjetiin hafne hojii manaa baay'ee qabna. Dafnee haa hojjetannudha carraa arganne keessatti. Guyyaa tokko isaa taatu torban tokko waggaa tokko isaa ta'u waggaa kudhan keessatti. Yeroon tokko nu jalaa gubachuu hin qabnu carraa arganna. Diggisii baay'ee jira Oromiyaa keessa. Ani diggisiin kun namni nama simachuun wal simachuun gaariidha. Ta'us qaba gara fuula duraatti. Garuu sirna qabaachuu qaba. Seera qabaachuu qaba. Wal dhageetti qabaachuu qaba. Lammaffaa namni immoo hojii immoo hojjetachuu qaba. Waa'ee dinagdeen hojjennu taanaan nuyi wal simachaadhuma baana taanaan yoomi kan hojjennee jireenya keenya geeddarra nuti. Yeroo nuyi itti cidha keessa teenyutti inni kaan maal hojjetaa jira? Cidha keessa jira moo hojii isaa keessa jira? Yeroo nuyitti nagaa wal dhoowwataa jirrutti inni kaan maal keessa jira? Nagaa wal dhabsiisaa jira moo hojii isaa hojjetataa jira? Kuni gara fuula duraatti maal fiduu danda'a? Dhaabbatee ilaaluu danda'utu irra jiraata hundi. Kanarraa kaan yoo ilaalu hundi keenyayyuu jarmiyaa siyaasaa Oromoo hundis qeerroon keenyis maqaa qeerrootiin qeerroon keenya. Injifannoo argameef qabsoon inni taasise gumaachi inni taasise guddaa eenyuun kan bakka bu'u miti seenaan kamiyyuu kan dagatu miti maqaa qeerrootiin ijaaramee mandara keessatti kan saamaa oolu baay'ee jiraara kun qeerroo miti yakkamaadha qeerroon keenya kana baree qeerroon saba oromoodhaaf qabsaa'ee fi maqaa qeerrootiin umurii qeerrummaa keessa jiraate mandara keessatti nama saamu adda ba'u qaba adda ba'uu danda'utu irra jiraata. Seera qabachuu danda'utu irra jiraata. Qeerroon keenyas sirna qabsiisuu qaba warra akkas godhan. Uummanni keenyas kana godhuu qaba. Hunda caalaa immoo mootummaan kana godhuu taasisuutu irra jiraata. Lammaffaa hundi keenyayyuu immoo duudha saba kanaaf, faayidaa saba kanaaf, amanamaaf bitamaa taanee hojjechuun barbaachisaadha.
hojjechuun barbaachisaadha. Waliigala dhugaadha haqni tokko jira. Ummanni kun ummata bara dheeraadhaaf gabrummaa keessa ture waan ta'eef sanarraa har'a waan hiikkateef wantoonni tokko tokko hamma bahuufitti wanti ati danda'u qabdu baay'een jiraachuun mala. Karaa ala ba'ee yoo deemu garuu injifannoo warraaqsi duubatti hin deebi'a. Ati siyaasa keessatti dhugaa qabaatteef hin mootu. Siyaasa keessatti kan ati mootu humna yoo qabaatte duwwaadha. Waan dhugaa qabaatteef hin mootu wanti baramuu qabu humna yoo qabaatte duwwaadha. Humna ijaarame. Humna garatti deemu beeku. Akkamitti akka deemu beeku. Yoo qabaatte duwwaadha malee waan dhugaa qabaatteef moo'uu hin dandeessu. Tokko. Lammaffaa warraaqsi deeggarsa waan qabaateef yeroo hunda moo'aa ta'uu hin danda'u. Fashalaa'uu danda'a. Hangamatu deeggarsa qabu. Ittuma deeggarsa qabu. Duuba deebi'uu hin danda'a. Cabuu hin danda'a. Warraaqsi. Duuba deebinee ilaalle qabsoo siyaasaa biyya kanaa keessatti warri har'a bakka buuteen isaanii dhabaman deeggarsa uummataa waan dhabaniif miti. Ituma deeggarsa uummataa guutuu qabanii caban dhabaman maaliif ijaarama keessaa waan hin qabneefi walitti simannaa walitti hidhannaa keessaa waan hin qabneefi karaarra deeman. Sirriitti waan hin kaahanneef hin deebi'a duuba warraaqsi. Kanaaf injifannoo arganne jennee gamaaf gamanaan sirbuun keenya nuuf wabii miti. Wabii kan nu ta'uu danda'u kana keessatti dhaabbannee tokkummaa qabaannee kana keessatti dhaabbannee har'arra waan kaleessa qabannoo qabsoofneef har'arra geenyee jirra. Toftaan kaleessa qabsoo kaleessaa waa mormuudha waa diiguudha. Inni har'aa ammoo itti gaafatamummaa fudhannee jira waa ijaaruudha. Walitti ijaaramuudha waa ijaaruudha. Sirna ijaaruudha. Institushinii ijaaruudha. Sana keessatti jijjiirama fiduudha. Sana ammoo akkamittiin deemuun nurra jiraata? Itoon gufatiin kan jedhu tarsiimoo cimaa qabaachuu barbaachisa. Tokkummaa cimaa qabaachuu barbaachisa. Wal dhagahuu cimaa naamusa cimaadhaan wal hoogganuu walii hoogganamuu. Barbaachisa yoo kana ta'uu baate gufata warraaqsi gaariidha jedhamee deeggarsa uummataa qabaateeyyuu gufateera waan ta'eedhaaf biyya kana keessatti kun hin nuwaa fayyadee tallaalan har'a fiigicha keessa jirraa gammachuu keessa jirraa diggisii keessa jirraa hiriira keessa jirraa hunduu alaabaa baannee fiignaa gaariidha kun. Guyyaa tokko lamaaf torban tokko torban lamaaf gaarii ta'uu danda'a. Jireenya yoo godhanne garuu gatii hin qabu. Maaliif kun akka naannoo keenyaattis akka biyyaattis itti gaafatamummaa fudhannee jirra. Yoo kun nu jalaa gufatte nu duuba nu jalaa deebite bara baraaf seenaan saba kanaa xuraa badaa hafa. Warra gatii hin qabne warra xinnollee biyya kana ooshanii bushuu hin dandeenye jedhamneeti. Nus boquu gadi qabanne dhalataan ijoolleen Oromoo boru lafaa baatus boquu gadi qabatte akka isheen jiraattu taasisa. Baasiin siyaasaa inni nu gaafatu guddaadha. Inni nu kaffashiisuu danda'u guddaadha. Injifannoo eeggachuun injifannoo bulfachuun hojii guddaa hojii cimaadha. Sana qabatanii tokkummaa ofii cimsanii gara fuulduraatti deemuun hojii guddaadha. Kanaaf ani ammas uummanni keenya. Qeerroon Oromoo dargaggeessi Oromoo jaarmiyaan siyaasaa Oromoo dhaabbatee yeroo lama sadii yaaduun yeroo itti qabu ammadha. Yoo amma wanti amma taateen amma mumul'atu kun itti fufataanaan waan gadheetu dhalachuu danda'a. Fakkeenyaaf seera alummaan akkasitti babal'ataa hoo deeme mootummaan harka maratee taa'uun irra jiraata jenneen amanu irras hin jiraatu. Seera kabachiisuudhaaf tarkaanfii fudhattu sana keessatti baasiitu jira. Waan gadheetu dhufa. Tokko. Lammaffaa jaarmiyaa siyaasaa Oromoo gidduu tokkummaa uumna jennee karaa fagoo nuti deemaa jirru kun karaa biraadhaan shirri amma lafa jala hojjetamu kun akkasitti ilaaluun sirrii miti. Guyyaa guyyaatti taateen badaa ta'e yoo mul'atu cal jettee ilaaluun sirrii hin ta'u. Sana karaatti deebisuudhaaf hojjettu waan baay'eetu. Waan ati yaadde sun duuba deebi'uu danda'a diigamuu danda'a
diigamuu danda'a. Tokko tokko afshaala waan ta'e itti fakkaate wanti inni hojjetu waan karaa fagoo deemu miti. Ani etuu nu galus etuu nu galinis dogoggora mana 80 keessa uumne waggaa 20 meeqa ummata kana gatii kaffashisne deebisne dogoggora sana uumuudhaaf deemna taanaan kuni wallaalummaadha. Kana dhaabbatanii ilaalanii namni girrigirrii keessaa ba'e taa'ee waliin haasa'uudha. Karaa kamirra yoo deemnetu nu baasaan amma Oromoon yerootti haasa'u mari'achuu waan lubbuu qabu hojjechuu yeroo inni itti qabu gabaa fi girrigirriif diggisii fiigicha keessaa ba'e gadi taa'ee mari'achuun kan inni irra jiraatu amma jedhee tayyaadha. Dubbiin kun dubbii eenyuu miti? Dubbii faayidaa fi faayidaa saba Oromoo yookiin fuulduratti deemsisu yookiin duubatti deebisuuti waan ta'eef dubbii kana dhaabatee Oromoon yerootti ilaaluu qabu. Tasgabbaa'utu irra jiraata namni keenya. Bakka baay'eetti tasgabbiin qabu. Bakka baay'eetti waanuma ofii uumneen deebisee yeroo nu miiu ofuma keenyaatiin deebinee iyyuutis jira iddoo tokko tokkotti. Kanaaf tokkoffaa akka biyyaattis biyya hin bushiina jenneetti gaafatamummaa fudhanne akka ofiin salphisne eeggachuun bulfachuun barbaachisaadha. Dirqama seenaan hunda keenya irratti gateerudha. Ummanni keenya kana ilaaluutu irra jiraata jedhee tayyaada. Waan ta'eef akka mootummaatti wanti hanga ammaatti ilaalle wanti baay'een obsaan danda'uudhaan bira haa dabarru jedhamee ilaalamaa ture baay'eetu jira. Dhuguma immoo obsa qabaachuun barbaachisaadha. Waan xinnaaf waan guddaadhaan utaalanii humnaan hiikuudhaaf yaaluun barbaachisaas miti. Haa ta'uutii garuu obsa kana keessatti wantoonni bababbadaa jiran sirna nu dhabsiisaa jiran jiru waan ta'eef akka mootummaatti olaantummaa seeraa kabachiisuun dirqama mootummaati jenneeti kan yaadnu. Naannoo keenya keessatti kana godhuun baay'ee barbaachisaadha. Yoo kana ta'e akka mootummaatti mootummaan ergama isaa bahuu hin danda'u waan ta'eef ummanni nagaa barbaadu nagaa dhabaa. Seeraan mirgi isaa kabachiifamuu fi qabu olaantummaan seeraa bakka iddoo tokko tokkotti cabaa jirutti akkasitti ilaaluun itti gaafatamummaas hordofsiisa waan ta'eef akka mootummaatti ammaan booda kana godhuun nurra jiraata jenneeti yaanna. Sanaaf immoo ummanni keenyas olaantummaa seeraa kabachiisna hojiin sirni seerri Oromiyaa keessatti akka hojjetu sana jechuun nagaa fidu jechuudha. Ummanni keenyas kana hubatee. Olaantummaan seeraa akka inni eegamu fi nageenyi Oromiyaa keessatti akka inni dhufu taasisuutu irra jiraata. Lammaffaa warri siyaasa hoogganu tasgabbiidhaan dubbii kana tasgabbiidhaan dhaabbatan ilaaluun barbaachisaadha waan ta'eef kuni ta'uutu irra jiraata jenneeti kan amanu.